Rabbi yaadaa muraada keessan isinii haa guutu insha Allah. Guyyaa jabaa, guyyaa ummata islaamaa biratti kabajaa guddaa qabu keessa jirra. Wa'alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Guyyaa haajaa tee Rabbitti illee yoo himatte Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti siif qeebalu, niyyaa tee yaadaa muraada kee itti siif guutu keessatti argamna. Wa'alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ka rakkatee rakkoo isaa namatti himachuu sodaatee, ka dhukkubsatee dhukkubaan dararamee, ka haajaa qabu hunda keessan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandahaadha. Quuqaa isinirraa haa buqqisu. Rabbi yaadaa muraada keessa isiniif haa guutu. Ka dhukkubsatullee Rabbi nuuf haa fayyisu inshaa Allah. Diin keenya immoo diin islaamaa waa hunda daran duba hafuura baafannu kana daran jaalatamaa nu biratti haa taasisu. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa'alaikum salaam warreen amma dhuftaniis wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Inshallah share godhi. Sababa ati share goote namni tokko qaceeluudhaatitu duniyaa fi waan duniyaa keessa jiru hundarra siif caala. طيب itti seenna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، خبجمتوتا أمة إسلاما، خبجمتوتا أمة عقيدة تكا ولين قمنو، خبجمتوتا أمة دين إسلام ولين قمنو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunda keessan bakka jirtanitti nageenyi Rabbi isinirratti haa jiraatu jechaatiin, inshaa Allah dirqama Rabbiin narra kaayeen bahuu dhufe, dirqama Rabbiin narra kaayeen dabarsuudhaaf dhufe, dirqama Rabbiin narra kaayeen firraa gaggeessuudhaaf dhufe. Dirqama Rabbiin narra kaaye gaggeessuu irratti faaruu teetiis hin barbaadu, galata keetiis hin barbaadu, arraba keetiis hin sodaadhu. Kun sirritti siif galuu qaba. Takka kabiraa wanni sii galuu qabu, yaa obboleessa kiyya, maa dhimma kana irra deddeebi'aa ooltaa yoo kan jettu taate, dubbiitu dubbii jabdu, dubbiitu dubbii aqiidaati. Si galee? Dubbiitu dhimma aqiidaati. Aqiidaa jechuun sababa dhimma aqiidatti Rabbiin dachii fi samiillee uume. Aqiidaa jechaadha Rabbiin jannataa fi jahannamillee uume. Aqiidaa jechaadha ergamtoota 500,000 erge. Dubbii jabduudha dubbiin tun. Tanaafiin irra deddeebi'ee dubbadhaa jechuudha tu. Si galee? Nutti himtee hugguu 100 irra deddeebi'in yoo jechaa olteesi, ati duba gartee dhageesseemii yoo sin laallanne baafadhu dub takka. Ammaas dhimmi dhimma ummata islaamaa qofa laallata malee warreen amantaa biraa hordofuus hin laallatu, amantaa namaa hin xuyinus dubbanne. Ammaas duba gartee ka islaamaa ati Oromoo adda diiguu deemtaa, ati Oromoo yoo akkas taateen Oromoo adda diiguun dhufne, inumaatu balarraa hin qabuudhaa dhufe. Ati ilaalcha akkanaa kan qabu sin laallatu, baafadhu, karaa kee qabadhu. Si galee? Akkuma ati bakka shirkii dhaabbachuu mirgaan qabaa jettutti, anillee wanni kun haraamii jechuu dubbachuuf mirgaan qabaa jechuu. طيب, osoon dhimma kanan dubbanneen duratti wanni sirritti si galuu qabu, shari'aan islaamaa, diinni keenya waan aqlii teetii walit deemaatii miti. Si galee? Mumkin ati waa garii aqlii tiyyaa walit deemaa, kun aqlii tiyyaa walitti hin deemuu jechuu dandeessa. Shari'aan islaamaa fahmii rasuulli lafa nuuf kaaye alayhi salaam, karaa inni deemaa nuun je'e waan deemamu malee waan aqliidhaan duba gartee fassaramaatii miti. Maaliifi akkana jettaa yoo kan jettu taate, mata dureen maal jetti? Yaa nama dhugaan Rabbitti amane, keessattuu namni islaamaa, sababa irreecha dheeyxeen ummata islaamaa bilisummaan dhorkinii. Ee, ati immoo bilisummaan barbaada jettee dheeyxee ummata rakkachaa jiru, ummata miidhamaa jiru kana bilisummaan dhorkinii akkamitti? Hay, wali qabamni keenya suni addunyatti nu garsiisa. Wali qabamni keenya suni humna keenya. Wali qabamni keenya suni waa hedduutti bagartee akka ilaalcha kee fassarachuu dandeessa. Of course, namni yoo wali qabate humna, wali qabamanii deemuun humna, wali qabamanii deemuun tokkichummaa agarsiisti. Garuu nuti akka islaamaatitti wanni san baditti nu geessaa jira. Bilisummaa san nu dhorkaa jira. Akkamitti bilisummaa nu dhorkaa jennaan, aayata Rabbii gubbaa dhaabbanneeti. Laal, waan Rabbiin nun je'e gubbaa dhaabbanneeti. Waan Rabbiin itti nu ajaje gubbaa dhaabbanneeti. Nuti akka ummata islaamaatitti wanni amannu, wanni duba gartee nabiillee ragaa ba'e alayhi salaam. Cufuma waan Rabbiin dubbate hojjannu hunda Rabbirraa waa arkan. Cufuma ajaja Rabbii eeggannu hunda Rabbiin nuuf tumsa. Cufuma daangaa isaa tiifannu hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kaayyoo teenya galmaan nuuf gahaa dhaaman. Ragaan duraa tokko qabi. Walaw anna ahla alquraa aamanu wattaqaw lafatahnaa alayhim barakaatin min assamaa'i wal ard walaakin kadhabu fa'akhadnaahum bimaa kaanuu yaksibuun. Haadhihi al-aaya takfi dub. Aayata kumaa jira. San keessaatu ni geesse. Walaw anna ahla alquraa warri gandaa kun aamanuu silaa Rabbitti amani wat amanan wattaqaw Rabbi sodaatan lafatahnaa alayhim itti cabsina barakaatin barakaateen rizqii si cabsa Rabbiin olaantummaa siif kenna Rabbiin bilisummaa siif kenna Rabbiin humna siif kenna Rabbiin ol si fuudha Rabbiin darajaa siif ida'a Rabbiin wa hunda siif kenna Rabbiin. Walaakin kadhabu, ammoo ni kijibsiisan. Fa'akhadnaahum, isaan qabne. Bimaa kaanu yaksibuun, badii isaan hojjetaniin isaan qabne. Si galee? Akkan falsafaan duba gartee ummata nama fi aayidiyooloojii takkaa deemu jira. Aayidiyooloojii akkamii? Namni islaamaa nuti achi wanni dheeynuu fi humna keenya garsiifachuufi malee shirkiif dhaqutti hin jirru. Ahaa, eega duba gartee tokkummaa keenya garsiisnaa, bakki san shirkii ta'uu si galte? Nuti waan ummanni san hojjetaniin hojjennu, si galee? Nuti achi dheeynee tokkummaa keenya garsiisnaa. Ahaa, hay, tokkummaan ta'e bakka shirkii Rabbii biratti itti sharraksiifamu yoo dheeyxe malee hin arkamtu. Bilisummaan ta'e daangaa Rabbii yoo tarkaanfatan malee hin arkamtu. Gabaabduun nam takka illee rabsaan jiru, si galee? Nam takka illee tuqaan jiru. Yaadaan dhiyeessaa jira. Rabbiin akkana jeen jechaa jira. Nabi Muhammadiin akkana jeen jechaa jira, si galee? Namallee duba gartee saphisaan jiru. Tokkummaan ta'e bakka shirkii san yoo dheeyxe malee hin arkamtu. Bilisummaan ta'e achi yoo dheeyxe malee hin arkamtu, si galee? Iddoon sani nuti ummata islaamaatiif shirkiidha. Warri biraa amantaa isaatii gaggeeffachuu mirga qaba. Nuti achi dhaquu amantii teenyaan nu dhoorka. Warreen amantii keenyaa achi hin dhaqinaa jennee dubbachuullee amantii keenyaatu itti nu ajaja. Sin dhageenyu. Ah, yaa yaa obboleessa kiyya kan islaamaa, yaa obboleessa kiyya, yaa bar an duraanis na dhageeyyiif dubbachuutti hin jiru. Laal, si galee? Narraa fudhachuuf dubbachuutti hin jiru. An dirqama kiyyaan gaggeessaa jira. Fudhachuu baachuun san keeti. Maaliif waan Aliin jedhu hin fudhanne namni jee si gaafatu hin jiru Rabbi malee. Ani si qacelchuu hin danda'u, si jallisuus hin danda'u, si galee? Ani azaabaa fi jannaniis na harka hin jiru. Kan duba gartee azaaba seenu ka jannata seenu ka beeku Rabbuma tokkicha qofa, isa harka jirti. Wanni ammoo Rabbiin na beeksise, daangaa Rabbi yoo tarkaanfatan Rabbiin nama dallanaa Rabbii dubbate. Si galee? Shari'aa tana yoo khallafan Rabbiin nama qixaaxaa kitaaba keenyaa dubbate. An kanaan sitti himu jira. Anaa miti, Rabbiin nabiyyi akkaan jaalatu Nabi Muhammad alayhi salam isa hunda caalummaan jeen, innaka laa tahdii man ahbabta walaakin Allaha yahdii man yashaa'u wa huwa a'lamu bil muhtadiin. Yaa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, abbaa feete qaceelchuu hin dandeessu, si galee? Abbaa jaalatu kan nama qaceelchu Rabbuma tokkicha qofaa, si galee? Aayata biraa keessatti, innamaa alayka albalaagu wa alayna alhisaab. Ati gaduma geessi, dhaamsa kee dabarsi. Namni takka takkatti isaan qabee isaan qoratu, isaan hisaabu anumaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Si galee? Jannanni harka Rabbii jira, azaabni harka Rabbii jira. Eenyu jannata seenaa, eenyu azaaba seenaa, huwa a'lam, Allahu a'lam. Eenyu qaceelaa, eenyu jallataa, Allahu a'lam. Ati numa dabarsi ilaal. Nuti numa dabarsu jirra tuba obboleessa, si galee? Takka. Lammaffaa dhagayi, nuti Bilxiginnaa miti, nuti kaafaa oosii miti, nuti shaneesii miti. Nahnu ummatun, ummata islaamaati. Nahnu laa nantasibu ilaa ayyi firqatin siyaasiyyatin. Sirri si haa galtu. Paartii siyaasaa takkam takkamirrattuu hin hirkan. Paartii siyaasaa takka illee hin deeggaru. Zulmii dura dhaabban. Wayitaan akkana jedhu kana zulmii mootummaan biyya gaggeessu jiru abadan kana duba gartee namni umaan beekne ni beeka. Dura dhaabban. Ergaa siyaasaa takka illee hin qabnu, Rabbiin nu arga. Nam takkaa wajjin illee hidhannoo hin qabnu. Gaayatunaa, kaayyoon teenya, wanni jiraannuuf, naciishu li ajli aqiida. Aqiidaaf jiraan, islaamummaaf jiraan. Akka islaamummaan itti bobbaahaa galaanuun jette itti bobbaanee gal. Akka islaamummaan jettu irratti illee du'uu barbaan. Rabbii keenya wanni harkanii guyyaa irra deebinee kadhannulleen kana. Si galee ammoo warreen garii warreen tanaan tashwiisha gootan warreen duba gartee gizuma hunda kaayyoo teeysan akka ifii feetanii galmaan gahuu dandeessan san mirga keeti garuu kaayyoon tee yoo dhufte shari'aa tiyya xuyxe aboo shari'aa tuqame jeetiin dubbadhaan gaafa shari'aa tuqamee jee dubbadhu haa abalu bilxiginnaadhaa tana ijoolleen sossobii obboleesso si galee tana sodaa fi achi dubbachuun man dhiisne nuti because an dhibbaa dhibbatti waan hin dubbadhutti abdii fi qabaan an siyaasaa wa takka irraan beekon lastu ahlu siyaasati walaa antasibu ilaa ayyi firqatin siyaasiyyatin ani islaamummaa qofaan beekan wanniin baradhe islaamummaa wanniin qaree islaamummaa wanniin duuba gartee hordofu islaamummaa dhaamsiin an dabarsu diini rabbi akkana je nabi muhammad akkana je alayhi salaam kanaan bahu jira ammoo wayta duba gartee ilaalcha kee dura dhuftee amantiin dhaabbatte hawaa kee dura dhuftee amantiin dhaabbatte si galee waan ati deemtuuf dura dhuftee amantiin dhaabbatte kasilaa haqa fudhachuun sirraa eegamu abalu ilaalcha akkana qabaa jechuu keen sodaadhu jai waan feete qul maashi si galee anaami nama na daran caalu nabi muhammadiitu alayhi salaam dinumaatu bilxiginnaa jette it is nothing Nabi Muhammad jecha kanaa olii jaame alayhi salaatu wassalaam. Jecha kanaa olii dila takka jaame nabiin sallallahu alayhi wasallam. Si galee san hundarratti sabbaree kaayyoo rabbiin itti kanne dirqama rabbiin itti kanne dhaabbatee galmaan ga'e takkaa if booda hin deebine. Fakkeenyi kiyya isaan. Si galee akka sheekha abaluu ta'ii akka abaluu ta'ee abaluu ta'een ani sheekha haqarratti wajji deema. Sheekha fedhe haa ta'u. Ustaaza fedhe haa ta'u. Daa'ii fedhe haa ta'u. Ma'ahu ala alhaq wanni inni jedhu waan rabbiin jedhu wali dhufnaan wanni inni jedhu nabi waan nabi muhammad jedhu wali dhufnaan wajjiniin jira abba fedheehu si galee ammoo an hawaa sheekaa jalan deemu tunis likkitti si haa galtu si galee moo akkam tanaafuu yaa obboleessoo sirritti si haa galu nuti oromoo adda diiguu kaayyoo sin qabnu ilaalchaa sin qabnu fedhinnaa sin qabnu si galee sabni kun ni zallamame ee ni zallamame ni miidhame ee ni miidhame Zulmiin isaa miidhamaa isaa cina akka beeknutti akka dandeenyu dhaabbachaa jira. Sii galee namni duba gartee saba kana cunqursuu fi saba miidhamee jiru kana akkana ta'uusaa saba du'u jiru saba miidhamu jiru saba tumamu jiru saba duba gartee haqa isaa agabee akkatti lafarra duba gartee reebamu jiru namni kanarraa gammachuu qabu tokko illee hin jiru. Kanarraa bar gammachuun qabaa jechuun antiikni rabbiin irraa qulqullaa'ee jira. Nama miidhamee jiru, nama zallamamee jiru tokko ka silaa dandeessee gargaaruu qabdu, ati immoo zulmii isa irratti deemtu jaalachuu jechuun tikni Rabbii sirraa qulqullaa'ee jira jechuudha. Sii galee ammoo sabni kun miidhamee jira waan akkanaan dubbatini namni miidhame, namni zallamamee jiru, namni haqa isaa dhabee jiru, ka isaa tumsu eenyu? Allah. Oromoo ka bilisoomsu eenyu? Allah. Jai. Eenyu boo ka Oromoo bilisoomsu? Oromoo ka bilisoomsu eenyu yoo dhugaa rabbi? Allah. Eenyu ka nama ol qabu? Allah. Ka nama qaqqabu eenyu? Allah. Ka namaaf kennu eenyu? Allah. Ka nama dhorkatu eenyu? Huwa Allah. Si gale moo akkam? Qul illaahumma maalikal mulk tu'ti mulka man tashaa wa tanzi'u mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudhillu man tashaa'u biyadika alkhayr innaka alaa kulli shay'in qadiir. Qul yaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma yaa Allah maalikal mulk mootii mootootaa Allah. Kam jamiilatun haadhihi al-aaya. Maalikal mulk mootii mootootaa tu'til mulka man tashaa aangoo mootummaa hafeedheef kennita watanzi'ul mulka amman tashaa hafeete irraa fuuta watu'izzu man tashaa hafeete jabeessita watudhillu man tashaa hafeete salphista biyadika alkhayru Yaa Rabbi kheyriin toltuun hundi harka kee jirti. Innaka ati yaa Rabbi alaa kulli shay'in qadiir wa hunda irratti dandahaadha. Idan haadhihi al-aaya tubayyinu wanti hundi harka Rabbi akka jirtu. Kanama bilisoomsu Allah. Ka tabba si baasu Allah. Kaayyoo tee ka galmaan si ga'u Allah. Hiriirri ati baatu, qabeenyi ati baastu kun hundi sababuma godhu jirta. Ammoo sababaa tanaan na bilisoomsaa jettee sababa irratti hin arkatin. Kan irratti hirkattu eenyu? Allah. Tarkul asbaabi ma'siyatun wal i'timaadu ala al asbaabi shirkun. Hakadha qaaluu al ulamaa. Sababa gochuu dhiisuun osoo duba gartee sababa hin goone akkamatti taa'uun nama dileessiti. Waan goote san irratti irkachuun ammoo si shirkii si geessiti. Si galee? Tanaafuu sababa godhi, qabsoo tee godhi, ammoo Rabbi irratti hirkadhu. Allah irratti hirkadhu. Kasii bilisoomsu Allah qofa. Abbaan fedhe. Wallaahi. Addunyaan tun guutuu walitti qabamtee wanta yoo Rabbiin hin bilisoomsu hin jees hin bilisoomtu. Si galee? Ammoo kaayyoon teenya Rabbiin subha galmi keenya kajeellaan teenya akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala zulmii nurraa kaasee abba fedhe duba saba fedhe haa ta'u bakka fedhe haa dhufu nama zulmiin deemu harka isaa Rabbi nurraa qabee nama gaarii nama Rabbi sodaatu akka nurra shuumu Rabbii keenya kadhan. Saniifuu maadaama Rabbiin nama nassara, maadaama Rabbiin namaaf tumsa, Rabbiitu waa hunda akka fedhetti dalagaa hanga beeynuun haqa dubbachuurraa if boodan deebinu. Tanaafuu dubbii tana dhugoomsa waan Rabbi bira jiru aboo Rabbiif cabanii arkatan, daangaa Rabbii tarkaanfatanii hin arkatan. Irreechi akka ummata Islaamaa shirkiidha. Tana beekna nuti amantiin teenya akkasi beeti. Akkami shirkii jettaa sheeka yoo kan jettu taate, takkaffaa Irreechi amantaa saba Oromoo ja'amtu keessa warreen waaqeffataa amantaa ummata waaqeffannaa ja'amu jiru. Kuni amantaa isaaniiti. Ragaan afaanii baafatanii isaanuu wanni kun amantaa teenyaa nu qofa laallataa ja'antu. Si galee? So akka Islaamaa gizee deebistu nuti wanni ummanni Islaamaa waan amantaa Islaamummaan ala jirtu hunda shirkii beekna. Warreen amantaa biraa qabu Islaamummaa maaliif beetanii jee gaafadhu. Shirkii beekan isaanis akkasi beekan Islaamummaa. Si galee? Madaqiitii warreen duba gartee kiristaanaatiin Islaamummaan tun amantiin tee akkamiin ilaalte jennaan ani dhorkitii siin jaa maal shirkiidhaa siin jaa. Akkas nu birattis akkasuma tu. Si galee? Saniifuu shirk bakka san shirkii itti hojjetama. Ati bakka san dhaquun zulmii guddoo dalaguu jirta. Rabbiin inna shirka la zulmun aziim jee. Insha Allah haqa irratti nu haa jabeessu, haqa irra nu haa sabachiisu. Adaraa adaraa, waan hojjetan hunda keessatti Rabbii keessan sodaadhaa. Si galee? Rabbi karadhaa, karaa Rabbii qabadhaan dhaamsa kiyya. Yoon haqa qunname Rabbi irraa, dogongornus si'atee sheexaan irraa. Salaamu alaikum warahmatullahi.